Hunda bakka biraatti bakka karaatiitti dabarsee firraa karaatuma sheekha adda addaa bira dhaqee sheekha bira dhaqee sheekuma biratti qaraatii adda kitaaba adda addaa irraa qara'aa sa'aa silaa boqonnaa darasaan jirtu fixadhee gana amata haaraa darasaa wajji eegalee amata guutuu fixee amata lammaffaatis fixee boodarra darasaan haatee na biraa yaatee ganduma keenya kana galuu na jibbisiise jechuudha. Amma alaatu irra ganda keenya kana bareeduu eegalee jechuudha. Boodarra amata hedduu booda turee giseen dhaqu akka gaafa sanii nan goone akkanatti yoo qaraatee wayii baata jetteetuma na gorsitee hostee akkaan ani qaraatii irra jabaadhu silaa akka haadhaatiin silaa akkasii miti ture. Haati akkasii miti ture. Shoorri isiin akkaan an qaraatii keessa jabaadhu akkaan an gabbahee ala baru akkaan an gabbahee qaraatii irra jabaadhu irratti shoorri guyyaa kana isiin goote illeen hedduu shoora guddaadha jedhee yaada. Ani amata 4 akkana kitaabban hoggaan qaree booda kitaabban kana yeroon qaru kitaabban kanaatutu waan tokko narra fide. Wanni narra fidu maali? Abbaan kiyya barnoota ammayyaan fadhu. Barnoota Amaaraa ja'an hin jaalatu. Abbaan kiyya. Gonkumaa barnoota kaan hin fadhu. Barnoota san gaafa duraa gaafa isaanii ijoolleetiif hanga isaan guddatan kana hunda warra abbootii lafaatii wajjin rakkoo addaa keessa turan. Kafartu malee hin qaraatu waa jedhu maqaa jijjiirratta. Maqaa kana maqaa kanarraa maqaa biraa jijjiirrattu malee barachuu hin dandeessu jechuun sammuu isaanii keessatti roorroon sammuu keessatti gabrummaadhaa waan isaanirra turteef jecha abbaan kiyya hin jaallatu gonkumaa. Amma kitaabban an ammaan tana kitaabban abbaan kiyya kitaaba fedhe hunda naaf bita warri keenya qabeenyaas hedduu qabani. Hedduu kitaabaan fedhe hunda kitaaba sheekaa harkatti argan waan bichisiisan isaa ni bitan kitaaba. Kitaaba kana hunda dubbisuunis aaraa abbaa kiyyaa san bahuun qabaanis hin rafu an halkan kanaas akka darasaan raftu akka shariika adda addaa godhatan akka ganda keessa deeman an qaraatii irratti hin cicha. Kitaabban sharii kana dubbisaatiin bula halkan buluukaan qaraa sharii buluukaatiin dubbisa riyaadaan qalaa sharii buluukaatiin dubbisa wahiin barreessaa bula. Isaa baala katabbiin tiyya bareeddi darasaan kitaaba na fidattee barreessinaan jetti. An xiiqii abbaa kiyya gammachiisuun qabaa saniin harka kiyyaas bareechuun qabaa jireenya kiyyaas waa hundaa'uu bareechuun qaba rakkoo narra dhuftu laaluun qabu yaada jedhuun na keessa jira. Odarra bifa kanaan egaa qabsoo hedduu keessatti kitaabban adda addaa dubbisuu keessatti hoggaan dabarsu kana keessatti wanni na mudate kitaabban kun barnoota ammayyaa kitaabban haara'inni amma bahu kun barnoota ammayyaa of keessaa qaba. Barnoota ammayyaa waa'ee heejii yeroo haasa'u kitaabni xurii dubartii irraa yeroo haasa'u xurii dubartii kana bifa ammayyaatiin akkaataa isin itti ta'e doktoroonni waan akkaataa itti dalagan akkaataa itti rakkoo doktoroonni itti wal'aanan irra haasawa. Shari'atti haala wal'aansaa keessatti doktoroonni akkamitti akka wal'aanan irra haasawa. Kan Ingiliziitti naqee haasawa. Qaama kana keessa takka takkatti waa'ee qaama keessaatis rakkoo adda addaa kan dhufu hunda jechoota afaan Ingilizii kanatti naqee haasawa. Miiliyoonaan barattoonni barataa jiran kun Oromiyaa keessatti afaan Oromootiin baratu jiran. Afaan Ingilizii kanaas barachuun afaan addunyaan ittiin deemtu kana barachuun dirqama akka ta'e natti hima kitaabni kun. An kitaaba xixiqqaa kana baay'ee kitaabban xixiqqaa warra Dirreedawaa deemu warra Finfinnee deemu kana kan nadhee kitaabban xixiqqaa dilaan naa dhufa kitaabban hin calma jee kan dubbisuuf guyyaa jimmataa kan darasaan boqonnaa gootu kana kitaabban hin dubbisuun qaba. Kitaabban kana xixiqqaan kun wanni inni itti na gorsu harri inni na oofu gamana jechuudha. Kanaaf amma barnoota ammayyaatis immoo keessan na oofaa deema. Yoo barnoota ammayyaa asumaaniin seena jee abbaan kiyya dhageenyaan ahii isaa irraa nafu. Kanaaf bakka lachuu wajjin qaroo isaan deemuu qaba jee murteesse. Bakka lachuu wajjin qaroo eessa jee gaafadhee qorannoo jabduu booda magaalaa Qobboo Harargee Bahaa magaalaa Qobbootti madrasaan asuma qaraamti majlisni kitaabaa asuma qaraama jechuu dhagahee gara madrasaa Qobboo deemee madrasaan Qobboodhaa madrasatul Qur'aan al-Kariim jaamtii madrasaa Qur'aanaati asumatti sheekha alima guddaa Sheekh Abdunaasiriittu kitaaba barsiisa. Asumatti madrasaanis jirti lachuu wajjin qaraata. Haala kana qorannoo jabduu booda ani barnoota ammayyaatiis lachuu wajjin qara'uun qaba jechuun kitaabbanumaan dubbisu kanarraa waan inni irra ga'ee jiruuf jecha fuuldura aalama kanaa wajji deemuufis barnoota ammayyaatis barachuun qaba dubbiin akka abbaan kiyyatti ilaalu san qofaa mitiin kitaabumarraa naa galtee ka'ee Qobboo dhaqee madrasaan gizeen seenu madrasaan achiitis hedduu quubsaa miti. Qobbootti immoo Hoggaan madrasaas akkaan fedhu sanitti barnoota ammayyaattis harkachuu dadhabu. Hifzii Quraanaatii jira. Markaza hifziitii jira bakka Quraanatti haffazan. Asuma kitaabaa jira bakka itti qaraan. Kitaaba qaraa, Quraana haffazaa, madrasaa kutaa takka bokkana qareen ture achitti. Booddara madrasaan tun quubsaa ta'uu dhabnaan, barnoota ammayyaatiin gahaa ta'uu dhabnaan, kitaaba hanga asitti kitaabban akka musxalahaa haa ta'u, kitaabban akka tafsiiraa irra deebi'uu haa ta'u, kitaabban adda addaa bakka kanatti hin qare. Sheekha irratti jechuudha. Quraanaas asitti hin haffazee amma 3 moo kan achi ture. Ka'ee achirraa gara barnoota ammayyaa gahaa bakka kanatti hirkadhu. Bakka abbaan kiyyallee qalbiin cabne, madrasaa bakki barnoonni gahaan jiru eessa jee gaafadhee Direedaa deemee jechuudha. Direedaanis taarika kophaa qabdi. Walumaa galatti Direedaatti barnoota kitaabban akka Sunanaa, Bukaarii, Musliim kanneen Direedaatti hin qaree. Direedaatti egaa taarikni bal'aadha. Taarika bal'aa Direedaa hunda yoon gabbuuree fi mudannoolee bakka tana jirtu yoon gabbuuree fi kanaas hedduu dubbiin dheeraa taha. Achirraa egaa barnoota kiyya hanga 12tti achi fudhadhee achirraa hanga yuunivarsiitii deemutti imala kiyya kana fakkaata. Wow. Mee jalqaba yeroo Diredawaa dhaquu murteessitee yeroo dheeyxu eessa qubatte gaa Diredawaa? Nama hin beektu, namaa si geesse yookiin ifiif dheeyxee yeroo dheeyxu eessa deemte? Eessa qubatte jalqaba? Ani wallaahi giseen bakkaan deemu hunda taarika addaan na mudata. Jireenya kiyya keessatti takkaa nama jala deemee hin beeku. Bakkumaan qubadhu deemu hunda nama if duratti hin arku. Karaa jiraan cabsaa deeme, karaa jiraa jechuudha. Ana darasummaa keessa jiru, maallaqni gahaan hin jirre, namni si duubaa si gargaaru hin jirre. Direedawa tana yeroon dhaqu qobboonis akkasuma. Namni takka hin beeku. Akkamatti jirtumaan dhaqe. Direedawa tana yeroon dhaqu masjiidaan dhaqe, masjiida Bilaal, masjiida Bilaal ka jedhamu jira. Wani an barachuu deemus madrasaa Bilaali, masjiidaa fi madrasaan isa walumarra jira. Ol keessa qaba. Madrasaa tana odeeffadheetiin dhaqee, madrasaa tana dhaqee, madrasaa tanattiin baradha jeetiin murteessee dhaqee, saniifuu masgiiduma saniin dhaqee jechuudha. Masgiida kana yeroon dhaqu ishaayiidha. Tooruma magriibaa kanaan dhaqee ishaayii salaannee mucaa tokko cinaaniin salaate. Namni takka hin beeku, magaalaa masgiida buluu namatti hin dhiisan. Yoon gabbee bakka takka taniin bulu hin beeku magaalaa tana keessa. Mucaa tokko biratti as jeeti mucuma na cinaan salaate, boo ana irratti biraan bulaan jee. Nama hin beekne moo? Hin beeku wallahi. Niin takka harkee hin beeku. Mucuma na cinaan salaatee narraan mana keessaniin bulaa, si biraan bulaan jee. Ati nama diin fakkaattaa, imaamata qabdaa. An si biraan bulaan jee. Biraan bultuu jee. Ani wallahi bakkaan dhaqu hin beeku, akka feete na godhi, si biraan bulaan jeenan. Na biraan bultuu jee, si jalaa na kun jeenanis bakkaan dhaqu hin beeku, akkamiin ta'a. Waan na ajaa'iba irraa jira dhawaa yeroon dhaqu magaalaaleen Oromiyaa tun hundi manni sii barandaa qaba. Yoo sin roobellee baranda dheessite. Dirree Dhawaa manni sii barandaallee hin qabu. Gizeen laalu gidaaruma ol dhaabbatu kana malee barandaallee hin qabu alli isaanii kunis. Yoo maalas gabbaa sanuu barandaan jala bultu hin jiru gaa. Awaan fedhu niin suma wajjin hin deemaan jedhe. Salaata salaanne raawwanne, sunnaa keenya salaanne, zayitii wajji deema. Mucaan kun wajji deemnaan rakkate. Isaan agaree anis niin du'a. Deemnaan rakkate.